Salaam isheenii miimoorii Sumayyaa Fanyaatti uftee jirti. Gidduu kana ilaalaman ture viidiyoo isaanii. Dhugaa Rabbiin nyaatteetti seen opereeshinii godhaa baasaa jedheen koomentii laadheen ture. Dakkaan nyaanne isheen. Nagaa waaqayyo isiniifaa baay'eetu hordoftoonni yuutuubii koo akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa koodha galata Rabbii akkam jirtu hundumti keessanii. Warri mana koo haaraa taatan subscribe godhaa akkasumas immoo like godhaa viidiyoo gaafa laaltanii ulfaadhaa warroonni subscribe gootanii likes godhaa please. Egaa gidduu kana wanta deemaa jiru Saayidoo farratti argaa jirra. Akka nama tokkotti dhugaa Rabbii kana garuu namni akka koo Saayidoon isin azansiise jira mee dubbadha. Dhugaa Rabbii baay'ee na azansiise miskiina. Mucayyoon kun immoo miimoorii nyaatteetti nyaatte jamaa ture. Na nyaadhe qirximmi goyee nyaadhe jette ofuma ishee garuu nama ishee aanjeetu hin taane isheetu jedhee. Ani inda'uun koomentii jalatti opereeshinii godhaa keessaa baasaa gadheedha jedheen tureeyyuuti. Wayi guudi lakkaan nyaanne isheenoo. Isheenoo addis mayyaaf fidde jechuudha miimoorii. Egaa miizolii hin qabnu jechaa turani Saayidoof ayyuuni miizolii akka qaban icciitiin bahee jira. Kun immoo kan ta'e egaa Salaam waan miimoorii sana geessiteefidha. Akkuma Sumayyaan viidiyoo gadhiistee booddee ilaalee booddee immoo Saayidoonis malsii deebisee jira. Nuti kanii miizolii hin qabnu jennee warri nu faana jiranii warra beekumtii qabanii yuutuubii irratti ba'uu warra hin barbaannedha kanaafidha jedhe. Bakka dhugaa Rabbii jechuun namni tokko yuutuubii irratti ba'ee hojjechuu fedha qaba. Namni tokko immoo fedha hin qabu. Namni hunduu qixxee miti. Naa kanaafi homaayyuu namni sitti aaru hin jiru. Saayidoo keenya jette ayyuun iyyuu gaafa baharii sanarratti qalabatii go'uu fi Saayidoo keenya jette kaate Saayidoo koo jettetti qabde. Naa Saayidoo keenya namni sitti aaru hin jiru. Baasuufis dhiisuufis mirga qabda waan ta'eef jechuudha miidiyaa irratti. Ani garuu kan baay'ee na dhibe tokko intalli Salaam jedhamtu kuni dhugaa waaqatti daarii namaa diiguuf malee araarsuuf gidduu deemaa jirtu. Baay'ee keessaa maal gochii fi akkanatti gidduu isaanii galtee aqxee baxabaxxu. Walitti deebi'anii dhugaa Rabbii nuti Sumayyaa fi Saayidoo wal biratti jaallanna. Maaliif haadha mucaasaadha, ijoollee isaadha. Kanaaf dhugaa Rabbii Saayidoo jaallannee ishee jibbuu hin dandeenyu. Naa kanaaf nuti isaan lamaanii nuun jaalannaa waggaa baay'ee hordofaa turre waan ta'eef ati Salaam suni gidduu isaanii dhaabaye. Irsaafniitiidhaa bor walitti deebi'u gaafa isaa walitti deebi'an ati bakkeetti hafta. Saayidoo fi Sumayyaan immoo walitti deebi'u. Walitti deebi'uun isaanii waan hin oolle hin turan bula malee. Sababni isaa alli gidduu isaanii jira. Kan walitti isaan fiduu ijoolleen gidduu jirti. Isaan ikkoo akkasumatti miti barra. Gidduu isaanii deemtee nashqaa baciin dhugaa waaqaa hiici akkatti na dabbarte dhugaa waaqa kana maal gidduu deemtee akkasumatti bukeessitii maalidha waan akkasii indee Saayidoo barbaadde taanaan atis qoricha ugiitti sin barbaada jedhi yoo barbaadde maaliif akkasti gidduu galtee bukeessita dhugaa akkatti na aarsite itti daarii namaa gidduu galadee akkas gochuun hin dabbara baay'ee dhugaa Rabbii baay'ee dabbara. Kanaafii gidduu isaanii dhaabbayii walitti nuufaa deebi'anii ati Saayidoo gara Yamanitti deebi'i gara haadha ijoollee keetti deebi'i dhugaa Rabbii fatanaa kana hundumaa dabarsiteetta bakka hingaa gara biyya keetti deebi'i biyyi keellee Itoophiyaa garuu jira miti biyyatti hojjettee of jijjiiraa jirtu immoo achidha biyyi ijoolleen kee jiran achidha. Kanaaf achitti deebi'i siin jenna gooftaa keenya. Itiyyee Salaam ati immoo gidduu isaanii dhaabbayi bakka. gidduu isaaniidha ውልቅ በይ አሁን አንፈልገሽም ዝም በይና ወደዛ ቁጭ በይ በቃ አማርኛ እኔን ጀመረ የተሰባበረ ኡጋር ቢገሩ ይጀቹዳ እቱን እንተልት ያርጌ ሰላም ከና አርጌ ኡጋ ዋቀ ከና ውጅቹ መተኮ ሸንጋ ዋዳን ቶሬ እርሳፍኒቲ ግዱ ማል ሲገል ጄንጃኒ እርሳፍኒቲ ግዱ ማል ጎች ይገልቲ ኩኒኮ ስሪ ሚቲ ኡጋ ዋቃ እንዴ isheen ko amma bor lafattafti gaafa isaa walitti deebi'an jechuudha.
Innaa kana fakkaatti sargiis immoo daggafameera ayyuutu badee malee jechuudha. Miinzolis qabu. Baga godhattan miinzolis baay'ee bareedu miinzoliin keessan. Dhugaa baay'ee bareeda.